Ijahadeensi ilaala sodaadhee maqaasi waamuu jaalalli kee damma caala yaadamma koo damma daamu akka warqee warra najjoof shaakkisootti calaqqiste halkanuu dukkana keessaa fagootti mul'atta ifte fagoottan foolii kee quufaa akka biizaaf bomboliinoo rabbumatu kennaa godhee badhaasa naaf kennisiif. Makoodii koo yaa kuulamtuu qallayyoo koo morma lawwee ija kee keessa seenuuf imimmaan ta'uu nawwe utuun qaama kee ta'ee ujummoo marsaa dhiigaa gorruma kee ta'ee afaan kee keessa fiiga. Fageenya daannu qoodee baruu wallaalte hamma koo fageenya taa hammaatu nagaa naaf ta'e damma koo yaa damma kiyya yaa nadhii kiyya yaa walalaa naaf jiraadhu baraquu fi hamtuun sin argin na jala. Isa duriirra dabalee sin jaalladha hamma malee obsiima bari hamma koo an sin jaalladha damma koo. Gantuun madha dhiisa malasheeti siin du'a siin jechaas ajjeesuu feeti. Kanaaf yaa nama koo irrallaaliin gantuu yoodhuma ganamte ittuma amantu gaarummaa gochuu keessi haphatus kiisii ganameera jettee gaarii gochuun dhiisin. Namni bargantuudha gaafiyuum amaname Yesuus gooftaan iyyuu Yihuudaan ganame. Garuu nama ganuun ofuma ganuudha isa gananittis balbala banuudha. Kanaaf dhaggeeffadhu qalbeeffadhu jaalo ganameera jettee hin baatiin haaluu amanamummaa kee itti fufi maaloo. Ati yoo amanamte garaan kee si ciisa laphee ganamte immoo waaqayyo keessa. Bishaan keessa teessee kan bishaan dharraatu ati mee atumtii kan qalbii rarraatu. Dhugoomsuuf abjuu kee milkaa'uu barbaadda garuu akkamitti jettee immoo ni yaadda. Ni yaadda yoo ta'e dhaga'isiin hima mana keessa teessee hin jedhin ni cima. Ka'i deemi fiigii dadhabdus daa'imi garuu dhaabachuu akka hin qabne sammuu keef naa himi. Gatii xaaf yaa baasuu hin qabu foormulaa tattaaffiif yaalitu namaaf saaqa'ulaa. Kan tattaafatetu nama guddaa ta'a dhama'uuf yaalutu galmaan nama ga'a. Hoteela gurguddaa intarnaashinaalii geessina affeeri nyaata gatii qaalii. Ciree foon murataa laaqana bargarii na nyaachisaa oolii amala koo barii ganama kurriiftuu galgala soodaree na bashannansiisi nageessii dabaree fidiinatti kenni qarshii qabdu kiisaa ani shiroon fedhu na affeeri piizaa ganamaaf galgalaa kaaffee marrajoorra miiliyoona galchi akkaawuntii koorra hundaa na nyaachisi filii gosa nyaataa diizaayinii haaraas biti konkolaataa Duubaayin nageessi achiimmoo Kanaadaa. Kana hundaa gochuuf dafnaa gali waadaa jedhee sin rakkisu dantaan si madaalee akkan utuu nyaatiin quufu si alaalee onnee kee naaf kenni onnee kee ishee sirrii an jaalala malee sirraan fedhu birrii yoo san gammachuun koo dachaan itti fufa jaalalli jiraannaa qarshiin ofiin dhufa. Nan dubbadha har'as jechoota koo kuulee coba qalama koo fudhadhee barruulee guboo jechoota koon dirree aartiin duulee. Dhugaa saba kiyyaanan kataba kuulee uummata koo fiduuf galaa jecha sookoo sichanuu walala baasee walalookoo qalbii gadde kaaseen abdiin gammachiisa kan laafes jabeesseen jabaa onnachiisa akka dhagahamu sagalee ol kaasee dhugaa saba kiyyaan dubbadha ol baasee kan cimina dhiistee qaawwa koof harkitu inni karaa gubbaa teessee na danqitu teesseen iyyiin akka hadurree adalaa anoo jiirran jira beenturii na jalaa. Mitiin boqoqtuyyuu hin gaaditu arba diddes dhimma keetii sirra jedheen darba malee na deebisteef hin deebi'u duuba gaafa xiiqiin bahan gudeelchiyyuu huuba. Jaalala qulqulluu dhugaatti amantee na jaalachuu feetaa onnee dhugaa bantee na filachuu feetaa caalchifattee meetii na kaawwachuu feetaa gola laphee keetii jaalalaan na wajjin jiraatta barakoo yoos maal eegaa jirta kottu kaa garakoo. Nama na jaallatuuf anin qabu hamma ulaagaa koo guunnaan dafi kootu amma egaa ulaagaa kun kan laalu dhibbarraa kan bilisa ta'e hamii fi jibbarraa isa dhara mormu dhugaaf of kitimaa hin ulaagaa kooti walwalitti hima namni haqaaf du'u hin beekne waan shiraa jirta taanaan kootu si eegaatan jira hin guunne lapheen koo ammayyuu ganaadha onnee dhugaa beekuuf onneen koo banaadha. Kootu keessa taa'i nama dhugaa ta'i homtuu sitti hin bu'u jiraadhu basha'ii garuu yommuu dhuftu hin yaadi ni daba waan biraa hin seeyin inni abbaa qaba
obbolummaa dhugaan booruuf si laalladha akka obboleessa kottin si jaalladha. Raajiin ta'ee fira nas dabareen gahee utuman hin yaadin sarpiraayis ta'e kaleessa galgalaa hiriyyaan koo wahii kaafee wayiin jira dafi koottu bahii naan jennaan nan dhaqe anis dafee biraa garuu waa hin arge raajiidha yaa firaa. Yommuun achi gahee dubbisuudhaaf ka'u gurra duuchateera homaa nan dhaga'u dhufee jilbeeffatee waan garaansaa fedhe qubeelaa as qabee natteerumtaa jedhe utuu hin dhamaniin himimmaan harcaasaa maqaa himimmaaniif homaan dhabe haasaa saphisuurra jedheen himimmaan harcaase tole ittiin jedheen dubbadhe gabbaase innis gammachuudhaan quba kootti diree ofitti naqabee gammachuu naaf hire nirratti gadhiise gammachuusa guddaa adda koo morma koo dhungate waan hundaa akkan dhungadduudhaaf yoo garaansaa fedhu yommuun dhungachuudhaaf adda isaatti jedhu kanuma gidduutti qorreen bishaan ta'e guh jedhe addi koo girgiddaan na dhahe yommuun bitit jedhee dammaqu yaa firaa tiraasii ammadheen abjuu keessa jira edaa girgiddaa kun haa gochaa jira reefuman dammaqe akkan itti nahe baga dhugaan tahin baga abjuu ta'e. Yaa onnee jaalalaa yashee har'a koortu dagattee mookalee kannaaf jecha joortu kudhan deddeebitee marmaarraan anatti laphee koo banattee ol seenuuf manatti itti yaadi jennaan godhee hojii manee jechaan na sossomnaan dubbii kee amanee siin du'a naan jennaan du'a keerra jedhee dharraa keessa keetii keessummeesse fedhee onnee na gaafannaan si galche hoobanee maaliif fagaattaree onneen kee naganee yaa onnee jaalalaa yashee ijijaamaa maqaa sagal baastee masoodhaan na waamaa sirraa fagaannaanu barbaacha koo joorta yommuun sitti siiqu maaliif natti koorta. Daalachoo goodaa jaree luugamaan takaalanii jaalalloo qoosaa baree sibiraa na waamanii akkamittan obsaree obsuufan humna dhabe obsa jedheetan mar'ummaan koo dadhabe warqee dhakaa wallaggaan utuun najjootti galee hin ooltu kaa wal argaan yeroof naraasta malee galma baajifaarii utubaan gibeegama yoo daftee dhufte maali qalbiin sumaaf jeeqama yaa ilma caalii shoonee kan firrisa abbaa waggaa ilma iluutti boone maalyoon si quufe takka baalee biyya qamadii gadamsi dinshoon gala mee konna fudhuu badeensi wajjin gala marrataan kotteen qabu barruu saatu 60 jaallataan onneen qabu mar'ummaan turaafama injiraan qeensin fixu yoo barri fixe malee yaa yoo gadheen hin lixu yoo goonni lixe malee odaaf gadaan 5 utubaan manaas 5 naaf koottanis 5 gadhee warrin dhalchanii. Agartuun ija koo si qofaarra jirti eenyuun si madaalee hin fakkeessu sitti yaasa yaanni qofaa hanga jette geessu yaasa iyya namaa birmattee dhageessu kan kee maalan jedha mee akkamiin ibsu kan naman daganne hanga ija libsu qixa namni yaadu herrega lafarraa kaayyoon kee gargarii fagoodha namarraa situ na taasise anaanuu namarraa gaafan karaa dhabu situ karaa kooti gaafan dhugaa dhabu situ dhugaa kooti gaafan abdii kutu situ abdii kooti gaafamni koo bututu situ humna kooti wantan jedhuun qabuun galatoomi mooti nanima waa'ee kee akkaman callisa situ kakuu eegee daangaa naa bal'isa na wajjiniin ooltee na wajjiniin bulaa harka araara kennatti saaqxe ula situ as na fide naaf mijeesse karaa ulfaadhu waaqa koo waaqa uumaa mara si malee hin fedhu anoo hanga dhumaa addunyaa kanarraas filannoon koosuma jettee sakakatte kakuu kee fakkeessaa akka namaa buluuf jaalala akkeessaa haalutaaf nagante waan biraa qaqqabaa hundumaa dagattee waadaa kee jalqabaa faayidaan jijjiirtee filannoo ganamaa cufuudhaaf micciirte onnee koo banamaa jaalala qulqulluu itti dibdee xurii egaa erga deemte jaalallee koo durii erga ofiin dhuftee gootee ofiin galuu beenu nagaan dhaqi lafa sagaa galuu turtee bultee ni gaabbita garuu malee
Malena fojira uumaan koo tokkichi laphee koo fonnee koo isarra qorichi. Jaalala qulqulluu faayidaa moosiftee ati sokkitullee onnee koo boosiftee. Innoo anaaf kenna kan akka garaa koo kana wajjin nagaan shangodhu karaa koo. Eeyyee anaaf kenna uumaan natti goree kana wajjin bulu ilmaaf durba horee. Jaalala gurgurtee sharaftus birriitti nakiisa uumaan koo na beeka sirriitti. Anaaf yaadda'in siif magam maleessa garuu sin jaalladha akkuma kaleessa. Mallattoo gootummaa ilmaan xiiqiif haqa orma gidduu teessee kan eeggatte maqaa. Walloo koo wallitti yaa ilmaa warqituu utuma alagaan si cabsuuf harqituu. Firarraa fagaatte baafamte moggaatti utuma dhaanamtuu waggaadhaa waggaatti. Utuu bitaaf mirgaan sitti duultuu ormi diddee harka laachuu si cittullee mormi. Afaan kee dubbachaa aadaa kee guddisaa duudhaa oromoo kee alagaat mul'isaa. Utuu ilkeen diinaa haleelee si hidduu kan eenyummaa eeggatte teessee diina gidduu. Walloo koo yaa carii akka bishaan lagaa sichisni jiraatta guggubdee alagaa. Buddeen xiiqii nyaattee bishaan xiiqii hootu kan tuqamnaan qawwee diina shimshim gootu. Jabaadhu walloo koo walloo hambaa gootaa shira diinni shirtu abshir numa moota. Qofaa kee hin sehin hin sodaatiin ormaa si biraa hin hafu oromoon kee kormaa. Maccaa fi tuulamni nu humbaanaaf ituu si wajjin injirraa yaa ilmaa warqituu. Injiraatta utuu halagaan harqituu abshir qaawwa kan kee ormi hin argitu.